بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنعم علينا بنعمة الإسلام والسلام، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، hordoftoota keenya kabajamtoota bakka jirtan maratti, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته isiniin jenna. Sagantaa keenya ka ahkaama Ramadaanaa yookiin immootu barumsa Ramadaanaa ka jedhamu ammas kutaa sadaffaa qabannee doktora keenya Doktor Jeelaan Kadiir wajjin isinii dhufnee jirra. Haga goolaba sagantaa keenyatti nu waliin ta'a jechuun ammas affeerraa kennu. Doktora gaa, alhamdulillah jechuun waan barbaachisaa ta'e hawaasa keenya biraan gahuudhaaf ammallee kutaa sadaffaa qabannee hawaasa keenya bira fuuldura isaanii dhaabannee jirra. Ji'a kabajamaadha. Haa ta'u gaa, waan ji'a kanaan wal qabatu hedduu isaa baratuun barbaachisa. Mee ji'a Ramadaanaa kana keessa namni osoo soomana qabu marfee fudhatuun, gulukoosiin irratti yoo hidhame, wantoonni kun akkam ta'an, soomana balleessuu danda'anii? الحمد لله، وأصلي وأسلم على رسول الله وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، marfeen waan zamana kana argame, mufaxxiraat zaman argame. Ulamaani durii itti akeekanii jiranii, dawaa funyaaniin yookaa karaa jalaatiin yoo dawaa garaa keessa seensite tahamuun ta'u jechuu. Ulamaani fuqahaani durii ofummaa wama of hin argamne kana yoo argame hoo jechuun loowiin dubbatanii, faradiyyaata fuqahaani dubbatanirraayyii marfeen lama qoodamte. An ulamaani zamana kana, fuqahaa al-asri, marfeen amma dawaaf akka dawaatitti fudhatamtu sooman balleessitu. Marfeen akka nyaataatitti nyaatarraa duroomsitu, akka gulukoosii nyaatarraa ka duroomsitu, bakkee nyaatarraa buutee, nyaatarraa bakkee buutu tun sooma balleessiti. Sooma balleessiti. Maali? Nyaata bakkee nyaataa waan buuteef akkuma waan nyaatee tahaa namtichi jechuudha. Namtichi kun akkuma waan nyaatee tahaa. Waan kana ta'eef gulukoosiin hin balleessaa sooma. Nama gulukoosiin gaafa itti goone qadaa qanii sanii kafaluu qaba. Lakin namni marfee waraanatu. Dawamaaf. Dawamaaf waraanatu bakkee nyaataa waan hin buuneef, ammallee garaa bakkee garaa keessa waan gadi hin buuneef, jismima kana keessa dhiigaan walitti makamtee waan deemtuuf, daka nyaatarraa waan hin duroomsineef hin balleessituu jedhan ulamaanii. Amma kanarratti walii galanii jiran, hin balleessitu warri hin jiru ka gulukoosiisan malee. Ayyee, ka biraa doktora, ammallee bifa waa lama of keessaa qaba. Dhiiga jechuun gaa nama miidhamaa jiru, dhukkubee akka malee itti ulfaateef dhiiga fuudhanii kennuun kennummaanuu akkamitti ilaalama? Yoo fuudhanii kennan immoo soomarratti dhiibban inni fidu jira? Soomana balleessuu danda'a? Dhiiga kennuun awwalan hin barbaachisa. Nafsee namaa biraatiif ati kennitee isa gargaaruun akka فمن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا. Rabbi Qur'aana keessatti namni nafsee nam tokkoo ajjeese akka waan nafsee nam kulli ajjeeseeti, ka nafsee nam tokkoo jiraachise akka waan nama mara jiraachiseeti. Dhiiga kennitee nama yoo jiraachifte akka waan nama mara jiraachifteeti. Sawaaba guddaa qabda jechuudha. Ajrii guddaa qabdaan dhiiga namaa sadaquun, namaa kennuun hin tahaa. Shari'aan Islaamaa kana hin baqqaasifti. Ati nam tokko yoo dhiigatti hajame isaa kennuun sadaqaa waan jaalattu sadaqaa taasisaa. Rabbi maal? لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون. Khayri ittiin geettan haga waan jaalattan kennitanitti. Namni dhiiga ofiitti ol waan jaalatu hin qabu. Yoo kaatee nama biraati kennite sawaaba itti argattaa jechuudha. Haa ta'u malee sirraa yoo baasan sani si faxxarsiisa, mun faxxarsiisuu jechuudha. Hadiisatu jira, أفطر الحاجم والمحجوم. Namtichi yoo koobatu dur baasaa kana waan koobaa tokko jira. Ammallee koobaan ima jirti bakkee tokko tokko. Namatu itti fayyadamuu laaffise malee. Aftara alhaajim wal mahjuum. Namtichi koobullee faxxaree ka koobamullee faxxaree jechuutu hadiisatti jira. Hadiisa kana keessatti ulamaani waliin galle. Yaanni garagara. Imaamu Ahmad faa keessatti, Imaamu Ahmadin faa biratti hadiisni namni koobate hin faxxaraa kana sahaaniiti hin faxxaraa jedhan, yoo damiin guddaa koobee yoo damii guddaa irraa baase hin faxxaraa jedhan. Jumhuurri ammoo garguddaan ulamaa'a Shaafi'iyyiin faa hin faxxaruu jedhan. Waan seenetu, waan garaa seenetu faxxara malee wanni gararraa bahu hin faxxaru. Akkuma reefu jenne, namtichi yoo haqqise hin faxxaru akkuma jenne san, yoo ofii haqqisiise faxxara malee wanni damiin kunillee irraa bahe malee hin seenne hin faxxaru hedduun ulamaa. Yoo gaafa hadiisa kanatti karaa qawli Imaam Ahmad faa, ba'dii ulamaa sahaabaa faa qabannee hin faxxara yoo jenne, damii waan irraa baheef, yoo damii amma litirii 1 faa ka baasantu jira, walakkaa litirii faa ka baasantu jira, hin faxxara. Hin faxxara jechuun kun tu irra qalbiin tiyya isatti dabdi maali? Awwala namni kun eegaa dhiin irraa bahe dafee amma waa nyaatuu qaba. Dafee bishaan dhuguu qaba. Dafee waan bakkee san bu'uu qabuu qaba. Khaxara isarratti jiru, isarratti dhiibbaan gaha maali? Namni kuni dhiiga nama biraa oolchuuf dhiiga kenne, nafsa isaa irra yoo sooma itti guuti jenneen nafsa isaa irra khaxaratu irra gaha. Wannoo irra gaha. Isarra rakkoo waan gahuuf faxxaruu qaba. Hin faxxaraa, waa nyaatuu qabaa, waan bakkee buusuufii qabnaa, kanaaf jennaani faxxaree qanii biraa qadaa kafalaa jechuudha. Shari'aan Islaamaa waan ajaa'ibaattu jira. Gizee nama faxxaruun sitti wajjabu jira. Amma nam tokko yoo ka'ee bi'irii wayii bu'e, eela wayii keessa bu'e, nama kana baasuu hin dandeettu yoo faxxarte malee. Atuu yoo asii gabbuute wajjin achitti hafta. Idan nyaatuu qabda, sooma hiikuu qabda, waajiba sirratti. Sunnaa miti faxxaruun, waajiba. Namni nama kana ati hoffolchuuf nyaatuu sirra jira jechuudha. Waajiba sitti faxxaruun. Sunnaa yoo miti. Amma namni amma dhiiga kenne kunillee ka sadaqate kuni akka waan nama kana hoffolchee, kanaaf namni kun nyaatu hin faxxaraa jechuudha. Laakiin dhiiga marmaraaf baasantu jira. Kun ka litirii faa, walakkaa litirii. Ka marmaraaf maraammaruuf laaluuf baasanoo. Inni waan xiqqoo ta'a. Giraama 1, giraama 2, giraama 5. Waan xiqqoo wayiiti. Inni kun sooma hin balleessu jechuudha. Kun akkuma waan amma yoo karaa deemtu osoo gufattee dhiigni si dhiigu wayii sooma balleessa jenna, hin balleessu. Kunillee akkasuma jechuudha. Wanni xiqqaani, dhiigni xiqqaan irraa bahe hin balleessu yan ulamaani zamanaa kanaa. Warri duriillee akkuma kana yoo dhiigni irraa bahe akka waan xiqqaan hin balleessuu kana durillee dubbatamee jira jechuudha. Ayyee doktora, qabxii biraatitti tarra. Egaa amma nama safara bahe furulleen eeyyamameefii jira. Laakiin amma keessattuu akka yeroo amma nu kennaa kana namni asii biyya keessa deemuu miti, asumaa xayyaaraan osoo Su'uudii deemu, osoo bakka biraa deemu, raahaa godheetuma teessoo bareedarra taa'ee hirriba ofii akka barbaadetti rafaatuma ofirraa deema. Nama akkanaa kana mee Ramadaana silaa musaafira furuun eeyyamame jedheetuma furuu wayyaaf moo soomutu irra bareeda? Mee lamaan kana keessallee addaan nu baasa. Namni Rabbi akkuma reefu jenne Qur'aana keessa ومن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخرى, namni isinirraa fayyaa hin qabne yookaa ka imala deemee qadaa haa kafaluu Rabbi. Asitti namtichi kun caalaan yoo kan dararamne taate, soomis yoo ka isan goddaane taate, akka zamana ammaa ka ayyariin deemu, ka yoo achi deeme ammoo mukayyafa mana qilleensa qabu deemu, ka dararaa wahii isan geenne, aduun ka isan tuyne, ka hin dararamne yoo taate, caalaan soomu caalaa. Maali wanni soomuun caaluuf? Waa lama sadiitu keessa jira. Awwalan, dafee tabri'ata zimma, dafee nafa of qulqulleessu keessa jira. Dirqama irra jiru. Dirqama irra jiru dafee bahuutu keessa jira. Lammata, fadlii ji'a kanaa, jiini kun fadlii qaba. Soomni ji'a kanaa, sadaqaan ji'a kanaa ji'a biraa caala. Fadlii ji'a kanaa argatuuf. Sadaffaa, islaama wajjin faxaree, islaam wajjin, ummata wajjin soomuuf. Kanaafi soomutu isaa caalaa. Laakiin yoo ka dararamu taate, halkan obboroo namni amma yoo imala deeme obboroo namni hin ka'uuf, yookaan warri hoteelaa, hoteelli islaama ta'in fa'aa, hoteelli inni bule obboroo hin qabachiisu. Galgalallee bakka itti faxaru hin qabu. Guyyaa yoo ka dararamu taate, caalaan isaa faxaruutu isaa caalaa jechuudha. Yoo ka dararamu taate. Yoo xiqqoma azaa ka ta'u taate, rabbi irraafis إن الله يحب أن تؤتى رخصه كما يحب أن تؤتى عزائمه. يعني رسول ربي صلى الله عليه وسلم، rabbi waan inni nuu laaffisee haa itti hojjennuu jaalata. Haa ruksaa isaa kana taqabballuu jaalata. Kanaafi yoo dararaan xiqqoo irra ga'u taate, bakkee itti faxaru fa'aa kan arganne, bakkee obboroo isaa ka'uun arganne, yookaan guyyaa hojii irra heddurra yookaan oolu yoo ta'e, hojiif waan hedduu ka dararamu taate, faxaruu isaa caalaa jechuudha. Gizee wal qixxaatu qaba. Ahkaamni martinuu keessatti yaa jechuudha. Gizee ammoo ka dararamu taate, yaqiinan soomuun isaan baqqa'u. Akkuma Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam saam أولئك العصاة أولئك العصاة. رسول ربي صلى الله عليه وسلم jara tokko gaafa tokko, gaafa boru makkaan cabsine, Rasuulli Rabbi faxxara'anii ajajati hin lolani. Gaafa tokko ذهب المفطرون بالأجور أن gaafa tokko illee deemanii, warri sooman muka in ciisan of jibbaatanii, warri ammoo faxxaran deemanii dukkaana hojjetanii, bishaan waraabanii, waan nyaataa tolchan. ذهب المفطرون اليوم بالأجر، يعني warri faxxare har'a sababa guddaa argate. Yani eega akkanatti ilaalamuu qabaa jechuudha. Soomni gizee soomuun caalutu jira, gizee faxxaruun caalutu jira. Laakiin bisifa ammatti faxxaruun itti wajjabuu jechuu, yoo dararamuun isaa ifa ta'e malee. Yoo soomni isa dararu taate, faxxaruu qaba jechuu waajiba. Kanaaf amma dhihoo keessattuu amma gaama Adaamaa ol dhufne, nu fakkeenyaaf asuma Adaamamaa Finfinnee ol dhufne jennee, raahama goonee, dolfiinii yaabbannee osoo deemnu, musaafira jenneetuma. La, kun hin barbaachisu, soomuu qaba namni kun jechuudha. Ayyo, hordoftoota keenya gaa, barumsi keenya ka ahkaama ramadaanaa doktora keenya wajjin bifuma itti fufeen jira. Ammallee boqonnaa gabaabduu baanee walitti deebinaa, nurraan fagaatina. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Kabajamtoota jaalatamtoota hordoftoota keenya bakka jirtan maratti, assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Wanni itti jirru waan ramadaana wal qabate, ahkaama ramadaanaa, murtii ramadaanatiin wal qabate. Ammallee doktora keenya wajjin insha Allah argitanii boqonnaa booda ammas walitti deebinee jirra. Waan kana wal qabatu hedduu, qabxiilee hedduu kaasaa deemna. Mee doktora gaa, ammas wanni kaafnu, dubartiin ulfa qabdu takka haga tokko soomanullee ofii ima dandeettii, ittis ulfaatuu dandaha, yookiin ofiifuu sodaatuu dandeetti, yookiin immoo ilmuma ulfoofte saniifuu sodaatuu dandeetti. Isiifillee kamtu irra wayya? Faxarutu irra isii wayyaa moo soomanutu irra isii wayyaa waan jedhume, isallee addaan nu baasa. Shari'aan laaffiseefi jira. Nama fayyaa hin qabneef yookaan nama rakkateef. Faxxaruu isiin hukmii mariidaa qabdi, hukmii nama fayyaa hin qabnee qabdi. Yoo ulfi kun hin dararamaa yoo yookaan isiinuu hin dararamtii jechuu wal dida. Namni gariin jajjaba jira, dubartii jajjaba jira, ka nafni isillee jajjabaa, ka ammoo qaamni isillee jajjabaa ka dandeettu yoo taate, caalaan soomutu isii caala. Ofirraa amma geessitee akkuma musaafira jennu san ummataa wajjiin soomtee, ammumaa gizee sawaabni guddatu kana soomtee fi geessutu isii caala. Laakiin yoo ka xiqqoo dararamtu taate, isin guddamtu taate, yookaan daa'imni sun wanni garaa keessaa sun guddamu taate, yoo hoosiftullee wanni isin hoosiftu kun aanan irraa xiqqaatee ka daa'imni kun ka dararamu taate, faxxarutu isii irra caalaa jechuudha. Yoo ammoo dhibbarraa dhibbatti ka dararamtu taate, soomuun hin soomtuyyuu jechuudha, hin argama jechuudha. Amma kanuma wal qabatee ammallee faxaruu kana hedduun namaa hima kaasa. Faxarreen mootuu nyaachisuu waan jedhu tokko, sooma qadaa baasuu osoo hin ta'in nyaachisuu kana dubartii hedduu gurra isii kana jira. Mee kuni hoo akkamitti ilaalama? Kuni yoo amma faxxarte booda sanii fa'iddatu min ayyaamin ukharaa keessa seenti. Booda sanii hin soomtii yoo gizee argatte jechuudha. Gizee yoo argatte, gaafa sooma kana geessite, caalaan soomuuf hin soomtii. Nyaachisuun yoo sooma hin dandahin, amma nama nyaachisu jira. Namni amma akka jaarsi yookaan namni dhibdee sukkaraa qabu nyaachisuu hin qaba. Dubartiin ulfa qabdu yookaan hoosiftu gaafa ulfa san deettee yookaan mucaa san guuftee jettee, daa'ima san guuftee soomuu qabdi jechuudha. Akkuma nama dhibamaatitti ilaalamte. Ilaalamte jechuudha. Hayyee, inni biraan mootu namni tokko ji'uma Ramadaanaa kana keessa waan halkan hafe seet nyaata itti fufe, garuu bari'ee jira. Soomanni nama kanaa maal ta'a? Namni akka guyyaan bariite osoo hin argin akkasumaan nyaate homaa irra hin jiran. Akkuma soomni isaa sahiha. Soomni isaa sahiha, akkuma hadiisa Adiyyi ibn Haatim وأتموا الصيام إلى ولا تباشرون وأنتم حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر jechuu kana. Gaafa ayaan kun buute of bira fidee kirri adii fi gurraatti wal bira fidee haga laalu nyaataa ture. Nabichatti kana himnaan nabiyichi beeyta min alfajri kuni ifnana halkaniiti, dukkina halkaniiti fi ifnana guyyaati malee haga of bira jirbii keettuu miti aniin. Laakiin salaata qadaa deebisi hin jenneen. Qadaa deebisi waan hin jenneefi qadaa deebisuun isarra hin jiru jechuudha. Amma immoo faallaa kana namni tokko faxara irratti waan aduun gadi seente seeti, lafti dukkana, duumessa, rooba, sa'aan hin jirtu, faxare yoo soba jedhu immoo aduun gadi hin seenne. Isa kana mazhaba Shaafiifaatti in deebisa. Qadaa kafaluu qaba. Laakiin qawlii ba'dii mazhabaatitti inni kunillee akkuma saniiti. Halkaniiti. Hadiisa Hishaam ibn Urwaa keessatti, Hishaam ibn Urwaani gaaf tokko duumessa osoo jirru aduun lixxe jennee faxxarree, eegasii eega baate arginee jennee, qadatti ajajamne moo ajajamne jechuu hadiisan keessa khilaafni waan jiruufi hin kafaluu kunillee warra utu jira. Laakiin Shaafi'iyyaan faa warra hin kafalee zaaka al-aslu baqaa'u leyli'an suni halkan hin jireechuu, kuni waan halkan hin jireechuuf, waan halkan hin jireechuuf nyaate, waan halkaniif nyaate kun eega guyyaa aduun al-aslu baqaa'u nahaar. Kun silaa guyyaan hafu osoo yaqiinan ta'in maaliif faxxaree jechuudha. Suni yaqiinni isaa halkan keessa jechuuf nyaate. Kun yaqiinni isaa silaa haga hubatutti nyaatu waan hin qabneef qadaa kafaluu qabaa. Ayyee ka biraa ammallee namni argitanii dhibee qabu dhibamaan dhibeen kunis sila xiqqaaf gurguddalleen sadarkama tokkotti ilaalama moo amma kunoo namni mataan bowwaafatutu malaa waa coggaarra wayii itti ka'utu malaa dhibommoo ciccimootu jira mee ka dhibee kanallee addaan baasatiin hima. Dhibeen faxxaruun ta'u namtichi awwalan soomu kun rabbiin sodaatuu qabaa. Rabbiin waan kana rabbiin natti waajiba taasise jechuu qabaa. Wama arge wama xixiqqaa wama faa wama xiqqaa laafinnuma gabaabaa sooma faxxaruufiin hin ta'u. Dhibee guddaa yoo ta'e ka ammoo dararaan irra gahu yoo ta'e faxxaruu rabbi isaa baqqaasee jira. Laakiin waan akka mataa bowwoo yookaan wama gabaabaaf faxxaruu hin qabu. Dhibeen kun yoo ka isa dararu taate yoo waa itti nyaatiin ka dararaan itti dabalamu yoo taate faxxaruu isaa caala. Laakiin yoo kan dararamne taate waan wajjin yoo dandahee ka soomu taate soomutu isaa caala. Kanaafi dhibdeeni ka mashaqqaa qabu mashaqqaa muctabaraa. Mashaqqaan hin hafu silaafuu sooma jechuunuu mashaqqama. Namni soomu dararamuun hin hafu beekta. Namni guyyaa keessa gizee 3 4 bishaan gizee 4 4 nyaatu yoo amma of qabe dararaan ima jirti. Dararaa curfii fi aadaa fi shari'atti illee isa dararu yoo taate faxxaruu hin danda'a jechuudha. Ayyee inni biraa namoonni manguddoota soomana soomanuu hin dandeenye ka soomana soomuun itti ulfaatu. Isaan kunoo maal godhan? Si akkasuma osoo itti ulfaatu sooman ammoo waan godhan waan biraatu jira. Amma manguddoo nama waggaa 90tu jira, ka 100tu jira. Ka 100 gaheellee humna qabu kama soomu jira. Ka namni hin dandeenye manguddoo tahee hin nyaachisa. Guyyaa mararraa nama biraa nyaachisa. Galgala galgala fideetuma nama miskiina nafaqaa fuudhee nyaachisa. Yookaan kiiloo gara 15 kiiloo gara 30 biteetuma warra tokko warra yatiimaa warra waan qabne ollaa isaatii kenna. Yoo kennu kana caalaan waan ofii nyaatu kennuufii qaba. Waan ofii nyaatu waan ji'a tokko nama tokko nyaachisu kennuufii qaba. Waan ji'a nama tokko nyaachisu jechuun amma ruuza bitee sooqidda biratti bitee zayitii biratti bitee waan shunkurtiif qullubbii bitee waan inni ji'a tokko nyaatuu danda'u fideefi kennuufii qaba. Wanniiwwan kana mara guutee waan nama nyaachisuu danda'u caalaan isa kana. Caalaan yookaan nama nafaqaa fuutee of biratti nyaachisuu akka waan sirraa soomuuti jechuudha. Ka ofillee soomata sawaaba argata. Yookaan warra ollaa keetii nama waan qabne tokko waan ji'a tokko nama tokko guutuu nyaachisu. Waan bilcheeffatee inni nyaatuu wajjin walitti qabdee kennuufitu irra caala. Laakiin waan bichaa miti kiilomaan safartee qamadii yookaan kiilomaan waan ji'a tokkoo gahu yookaan ruuza kiiloo yookaan boqqolloo kiiloo waan ofii nyaattu yoo kennitee fi waan wajjin bilcheeffatu waan shiroo itti taasifatu wajjin yoo hin kenniniifillee warra hin taa'utu jira. Laakiin caalaan keessattuu yoo nama qabaataa taate waan inni ji'a san itti faxxaru kennitee fi warra isaa wajjin warra faxxaru jechuudha. Warra Hasan al-Basriin fa'aa yoo nama 30 walitti qabee qanii tokko nyaachisellee hin ta'a. Nama 30 walitti qabee qanii tokko waamee hoolaa qalee waliimaa taasisee nama 30 yoo sirriitti gaddiimu yoo ashiim ganamaaf galgala yoo nyaachise jara. Galgala faxxarsiisee waan irraa hafullee kennee fi waan nama 30 yoo gizee tokkollee faxxarsiifte hin ta'a. Tokkochallee ji'uma guutuu fuudhanii biratti nafaqaa illee hin ta'a. Yoo ollaafillee waan isaan itti faxxaran kenniteefillee hin ta'a. Yoo manguddoo ta'e akkasitti nyaachisa. Manguddoo bichaa miti, amma namni zaban ammaa keessattuu ibidee akka sukkaraattu jira. Sukkarri sa'aa siin kennu, nam tokko bishaan osoo afaaniin hin qabne, osoo waan tokko of hin qabnetu jira. Nama doktorri sa'a afur afurii nyaatuu qabda ajaju jira, doktorri amanamaan. Yookaan nama kiniinii sa'a afur afurii yookaan sa'a jaajaa liqimsuun itti giddii ta'u jira. Ka doktorri yoo akkana hin ta'in ati siin ta'u, doktorri amanamaan kuni faxxaruu hin danda'an jechuudha. Faxxaruu hin danda'anii, yoo dhibdeen kun ka irraa ka'u taate ganaa qadaa kafalan soomuma kana. Yoo dhibdeen kun ka irraa hin kaane taate, ka kalaas of duratti illee fayyitu doktorri eeni gidee hin qabne taate, isaan illee hin nyaachisanii jechuudha. Warri sukkaarallee amma dhibeen eedsii tokkollee hin jira, kaa dur zamana kana xiqqoo oduun isallee baay'een jiru, garuu keessatti jiraatuun oolu. Kunniin illee warra dhaabbannaan qoricha fayyadamu, kunniin illee akkasuma godha jechuudha. Kunniin illee akkasuma hin nyaataniiti, yoo hin nyaachisan jechuudha. Hin nyaachisanii akkuma jaarsa san ta'an jechuu hukumiin isaanii. Inni biraa doktora, amma ji'a Ramadaanaa kana keessa warri dubartootaa fa'a jechuun akka dhiini duudaa itti hin dhufne kiniina hubuuba fudhatantu jira. Akka dhiini irraa dhaabatee guutuma Ramadaanaa soomuu carraa argatan. Waan kana waan xabi'aan dhufu kana kiniinaan dhaabuun akka shar'iititti akkamitti ilaalama? Soomni isaanii hoo maal ta'a? Dawaan tursiisuun ulamaan durillee dubbatanii, warri zamanaallee dubbatanii jiranii, dawaan dhiiga ofirraa tursiise, ofirraa tursiifte dubartiin tokko yookaan ofii, kuni shari'atti hin oorgamu, laakini hagas hin barbaachisullee. Yoo ji'a kana ummata wajjin sooma jettee dawaa kana taasifattee dawaa kanaan biyya wajjin soomte, humaan qabu shari'atti. Laakiin akka gorsaatitti, akka waan caalu hojjatuutitti obsumatu isii gaarii. Maali? Waan kana isiin ofitti hin uumne, Rabbitu itti uume. Waan Rabbi itti uumeef sawaaba qabdi isiin. Waan Rabbi itti uume kana jaalattee, wanni isiin gizee warra soomu gargaartee, warra soomu waan nyaataa qopheessitee fi wajjiin isaan wajjiin ibaadaa akkuma waan hojjetteetitti hasabama. Hadiisa reefu zahaba al-muftiruuna bil ujuuri rasuuli Rabbi sallallahu alaihi wasallam, namni warri kun sooma soomee sun ciisee muka jalatti dacha'ee, kuun lafa tolchanii bishaan waraabanii waan nyaataa qopheessanii faradoota bishaan fi kaloo marga haamanii fi jennaani, Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam har'a sawaaba warri argatee warra faxxaree, isaantu sawaaba kenna nu ol argatee, sawaaban isaantu deemee. Akkuma san isiin illee man aftara saa'iman, man faxxara saa'iman faka'an falahu mislu ajrihi, namni nama faxxaru tokko waan inni soomuun qopheesseef isa faxxarsiisee akka waan soomeeti sawaaba karaa hedduun argatti. Kanaaf jennaani yoo iftillee homaan qabu. Lammatanu kiniinii garaa tursiisu kuni osoo gara tokkoon faayidaa kana qabu, dhiibballee qaba. Dhiibballee qaba hin danda'a. Warrummaan doktorota warri kana beeku isii dararaa biraa itti fidaa. Kiimaawii waan ta'eef yookaan wannoo kana jalaa balleessa. Garaa itti dhufu kana ji'a jalaa dabarsee ji'a oli gad oofee nafa isiillee hin tuqaa. Kanaaf jennaan hin barbaachisu. Laakiin yoo hojjetatte homaa hin qabu jechuudha. Amma gizee garii gizee barbaachisu jira, akka ji'a hajjii faa keessatti. Beerta amma hajjii yoo deemtu. Gizee garii xawaafa afaan geessin yoo itti dhufe biyyarraa hafuufatti sii geessa. Rafiiqan irraa hafuu sii geessa. Yoo inni dararaa itti jiraattee tolfattee homaa wargamallee hin qabu jechuudha. Hordoftoota keenya, insha Allah sagantaa keenya ka ahkaama Ramadaanaa kutaa sadaffaa kanaan goolabnee jirra. Haga kutaa afuraffatti wal arginu nagaan nu tura isiniin jenna. Wabillahi tawfiiq. Wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh.